Asyamar kafuni akam jiritan kabajam tota dawat tota oromia media network odwara kope fane kabane dianera odwara kanisinitimu an Usman Bayuti. Guyara godina borana magala mo yeleti namoni hida tota dana no sumaletin boba famun nagenya wasa magalati borusu socha turanirati tarkamfi nuno tamotum mati fura tamun himame tarkamfi fura temekana namoni gocha kanarati boba lama jefa mufi lama moka wamani hida munga bafa mira dabalata kamna. Guyara ebla di dama barkom lama kurasa det godina borana magala mo yeleti namote da tota dana no sumaletin bo bafa mun nage nyawa sa bore su so cha turane ratti tar kam fin kam fura te metau madden gabasan akajrata magala mo yeleto koromia media ne torketti metti guyara ras namo ne awasa ratte le la bombi rawa chu so cha turan jekum saka su da yero isan tatta fataniti eru fi hoddo fi ummani tasen humnota kanneen keessaa dargaggoonni lama qabamuun to'annoo seeraa jala kan oolfaman ta'uun ibsameera. Kanneen dheessanii miliquudhaaf yaalii godhaa turan irratti loltoonni agaazii magaalaa keessa turan dhukaasatti banuun humnota kanneen keessaa namoota lama kan ajjeesan ta'uullee gabaafameera. Ergaaleen lamboombii guyyoota sadiin dura raawwatameetii kaasee sochiin konkolaattotaa fi baajaajii dhaabbatee ture kan jedhu jiraataan magaalatti guyyaa har'aa wayitii sochiin geejjiba magaalaa keessatti eegaluu dargaggoonni humnoota addaa kanaan bobbaafaman baajaajota irratti dhagaa darbachuun jeequmsa kaasuu wayitti yaalanitti to'annoo jala kan oolfaman jedheera. Ani jiru ganamirra aga biyya sadi afurii baajaajiin dalagaan jiru magaalaa mooyyalee keessa konkolaataan tokko leen jiru baajaajiin harka hojii jalqabdi irratti humni badii garri jechuudha ijoollummaan darasin ta'uu isaanii darbatanii turani yeroo dhakaachirraa darbatani yerumsan shibiriin jechuudha kan magaalaa keessa jirti yerumsan ijoollee kan lamaanii qabdee to'anni jala oolchitee jirti bahuuf yeroo isaan yaalanitti humni raayyaa ittisaa lama ajjeesee jira ammaan kan karaa gubbaatti addaan baafatu hin dandeenye nama reeffa nama lamaa qofa kana ispaaltii gubbaatti ispaannoo argine. Aggaammi irra deddeebiin gochi nagaa hawaasaa booressuu kun humnoota hidhataniin godhamaa jiruun wal qabate jiraattonni magaalaa mooyyalee tasgabbii dhabuudhaan qe'ee isaanii gadi lakkisanii ammallee baqachaatiin akka jiran maddi keenya kun ibseera. Harkaa iyyuu haalaa mooyyalee keessa jiru baay'ee addisa namni baqataa jiru jechuudha akkuma jiru magaalaa keessa inni dhaqaa poolisiin qofti fuulduraa bahee ammaan kan alaafiidhee taa'aa jira. Gochi sukkanneessaan jiraattota magaalaa mooyyalee irratti boombii hawaasa nagaa irratti darbachuun gaafa ibla 17 bar 2018 raawwatameen lubbuun namoota afurii battalumatti darbuun kanneen 64 ta'an ammoo madaa'uun mana yaalatti gargaarsi wal'aansaa taasifamaafi jira. Qaamonni gocha kana raawwachuu bobbaafaman meeshaalee waraanaa ittiin uummata miidhuuf qabatanii socho'aa turan wajjin qabamuu isaanii waajjirri koominikeeshinii magaalaa mooyyalee gabaaseetiin ture. Humni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee qaamota hawaasa nagaa irratti miidhaa geessan irratti tarkaanfii fudhachuun kun kan guyyaa har'aa isa jalqabaati jedhameera. Oduu erga istiidiyoo seenneen dhaqqabeen ammoo achuma magaalaa mooyyaleetti sagaleen dhukaasaa guddaan akka jiru gabaafameera. Akka gabaasni kun eerutti dhukaasa humnoonni hidhatan gaggeessaniin waajjirri poolisii magaalaa mooyyalee biddaan gubachaa akka jiru himameera. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed guyyaarraa daawwannaa isaanii itti fufuun naannoo Amaaraa magaalaa Gondar seenaniiru. Hawaasaa fi aangaa'onni naannichaa jila garasitti daawwannaaf imale kanaaf simannaa taasisaniiru. Badrii Yusuf. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Finfinnee ala daawwannaa isaanii 4ffaa naannoo Amaaraa magaalaa Gondaritti taasisanii jiru. Muummeen ministeeraa wayita dirree xayyaaraa Gondaritti bu'an pirezidaantii naannoo Amaaraa obbo Gadduu Andargaachoo dabalatee qondaalonni biroo simannaa godhaniifii jiru. Haasaa dhageessisan keessatti hariiroo obbolummaa jiraattonni Gondar lammiilee biroo waliin qaban akka malee dhaadheessan Dr. Abiy Ahmed. Dargaggoonni Gondarii fi naannoo isiittis qabeenya uumamaa naannoo isaaniitti fayyadamuun mataa isaanii fi naannoo isaanii akka jijjiiran hubachiisan sochii guddina dinagdee naannichaa taasifamaa jiru kana milkeessuuf mootummaan naannichaa fi kan federaalaalleen waliin qindaa'uun haala uummata hirmaachisan kan hojjetan ta'uu addeessan. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed haasa isaanii irra jireessa kan irratti xiyyeeffatan seenaa magaalaa Gondar isa durii fi kan uummatichaa yoo ta'u qooda hawaasni naannichaa bara dursan keessa sochii siyaasaa keessatti gumaacha jedhanii fi namoota sochii isaan kaasan keessatti aarsaa kafalan jaman maqaa isaanii kaasuun yaadachiisan. Aarsaa qotee bultoonni Amaaraa, hayyoonni fi barattoonni walumaagala wareegama ulfaataa uummatichi kafale qabsaa'ota muratoo hedduu kan horatee fi dhaaba amma naannicha bulchaa jiru sochii dimokiraatummaa saba Amaaraa yookaan ANDM bu'uureessuu isaatiillee yaadachiisan Dr. Abiy haasa isaanii keessatti. Daawwannaan muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Ali naannoletti taasisan kun isa 4ffaa yeroo ta'u magaalaa Finfinnee galma barkumee keessattis uummata lakkoofsan akka malee guddaa ta'eef haasaa dhageessisuun isaanii ni yaadatama.
daawwannaan muummee ministeera naannoo Amaaraatti taasisan kun kan itti fufu yeroo ta'u, guyyaa boruutis achuma naannoo Amaaraa magaalaa Bahar Daaretti dhaquuf kan karoorfatan ta'uu odeessa bahirraa hubachuun danda'ame jira. Magaalaa Dadaratti loltoonni Agaazii guyyaa dheengaddaa dargaggoo Oromoo maqaan isaa Kadir Muummee jedhamu irratti reebicha hamaa gaggeessuun lubbuun isaa kan darbite ta'uu jiraattonni himan. Magaalaa Qobbootti humnoonni kunneen magaalaa keessatti bobba'uun jiraattota tasgabbii dhoowwaa jiran jedhameera. Faayizaa Eliyaas jiraattota dubbisuun waan qindeessite qabdi. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dirree keessatti guyyaa dheengaddaa dargaggoon Oromoo tokko humnoota mootummaatiin akka malee eeffareebameen booda lubbuun isaa dabartee argamte. Dargaggoon Oromoo maqaan isaa Kadir Muummee jedhamu ajjeefame kun humnoota kanneen akka malee eeffareebameen booda reefki isaa dho'iisaatti gara hospitaalaa qaamota kanneeniin eeffageeffameen booda bulchiinsa gandeeniitiin akka awwaalames maddeen gabaasan. Magaalaa Dadar keessatti hidhaa fi ajjechaan humnoota mootummaatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru ammas fala argachuu hin dandeenye. Ajjechaan suufanneessaan humnoota raayyaa ittisa wayyaaneetiin guyyaa dheengaddaa raawwatame kun hawaasa magaalatti kan akkaan dallansiise ta'uun himame. Nama kana humnoota mootummaatiin akka ajjeefame ragaan isin qabdan jiraa jennee gaafannee turre. Innis akkana jedha. Qeerroon reefka dho'isaan awwaalamuuf turan huccuu irraa kaasuun ilaalan akka himanitti. Qaamni dargaggoo kanaa akka malee reebamee kan miidhame ta'uu fi reefki nama kanaa qabatamaan halkan keessaa tilmaaman naannoo isaa 8 ta'urratti humnoota raayyaa ittisa wayyaaneetiin gara mana yaalaa kan geeffame ta'uu himuun bulchiinsi magaalaa Dadaris halkan guyyaa kaleessaa reefka mucaa kanaa akka awwaalan dubbata. Qeerroon Dadar reefki dargaggoo kanaa bulchitoota mootummaatiin dhoofamee awwaalamuuf kan yaalame ta'uu himani. Haa ta'u malee hidhattoonni wayyaane ilma Oromoo jireenya isaa fooyyeessuuf tattaafatee maatii isaa jiraachisaa jiru kana torbee lama dura ati miseensa adda bilisummaa Oromootii jechuun barbaada akka turan gabaasnee jirraan dhaqqabe ifa godha. Ajjechaa raawwatame kanaafis humnoonni raayyaa ittisaa seeratti dhiyeeffamuu akka qaban jiraattonni yaada isaanii ibsachaati jiran. Haaluma wal fakkaatuun qaamonni garee komaandi poostii kaleessa galgala magaalaa Qobbootti sochii uummataa jeeqaa akka turanii fi naannoo masgiida guddaa magaalattii keessatti argamutti namni eega salaata ishaayii salaate booda gad ba'uu sodaatee masgiida keessaa akka turanis gabaafame. Bulchiinsa sirna gadaa Oromoo jaaraa tokkoon dura humnaan cabee ture deebisanii ijaaruuf abbootiin gadaa Oromoo godinoota garaagaraatti sochii jajjabaa gochaatiin jiru. Godina Arsii Lixaatti hojiin abbootiin gadaa sirna kana jajjabeessuuf taasisaa jiran waajjira aadaa fi turizimii godinichaa danqaatiin akka jirutu gabaafame. Abdusalaam Hassan dhimma kanarratti waan qindeesse qaba. Uummatni Oromoo humnoota weerartootaan cabuu dura bulchiinsa mataa isaa danda'e kan eetiin of bulchaa ture sirna gadaa akka qabuun ragaan galmee seenaati. Bulchiinsa sirna gadaa Oromoo jaarraa tokkoon dura humnaan cabee ture deebisanii ijaaruuf abbootiin gadaa Oromoo godinoota garaagaraatti sochii jajjabaa godhaa jiru. Haaluma kanaan sirna gadaa odaa roobaa deebisanii ijaaruuf yaaliin guddaan godhamaa kan jiru yoo ta'u, walharkaa fuudhiinsa baallii gadaa odaa roobaa eebila 19,210 geggeeffamuuf beellamameera. Haa ta'u garuu sagantaa walharkaa fuudhiinsa baallii gadaa odaa roobaa sikkoo mandoo kun akka hin milkoofne iddoo tokko tokkotti hoggansi danqaataa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii itti himan. Akka namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii dubbisee yaada laatetti waajjirri aadaa fi turizimii godina Arsii Lixaa manguddootni abbootii gadaa hojii isaanii of danda'anii akka hin hojjanne sakaalaa jiru. Manguddootni abbootii gadaa godinicha aadaa duudhaa seenaa fi eenyummaa uummata Oromoo deebisanii ijaaruuf tattaaffii guddaa godhaa jiraatanis waajjira aadaa fi turizimii godina Arsii Lixaa hojii isaan hojjetaa jiran kana beekamtii kennan ala waan tokkollee hojjechuu hin dandeettan jechuun sochii isaanii daangessaa jiraachuu dubbataniiru. Akka yaadaa nama dubbifne kanaatti sirni baallii walharkaa fuudhiinsa gadaa odaa roobaa eebila 19,210 kan geggeeffamu yoo ta'u. Sagantaan kun uwwisa miidiyaas akka hin erganne dhoggamaa jiraachuu addeessaniiru. Lammiileen Oromoo daangaa godina Baalee irraa buqqa'uun aanaa dallumannaa ganda barraaq jedhamu keessa qubatanii jiran rakkoo ulfaataa keessa jirra jedhan karaan sababa roobaatiif waan addaan citeef booteen duraan bishaan lammiilee kanaaf geejjibaa ture safuun buqqaatonni kunneen rakkoo beelaa fi dheebuutiif saaxilamanii akka jiranii simameera. Mohaammad Faantaallee buqqaatota kanneen dubbisuun waan qindeesse qaba. Godina Baalee aanaa dalloo mannaatti lammiileen Oromoo shira mootummaa Itoophiyaa fi mootummaa naannoo Sumaaliitiin qe'ee fi qabeenya irraa buqqaanii ganda barraaq bakka waaq dabar jedhamu qubsiifaman rakkoo ulfaataa keessa jiraachuun addeeffame. Lammiileen kun haala ulfaataa keessa dabranii ammas haala hammaataa keessatti argamu.
lamile durana chikopsif mamale jekna ke sokofa buq afamton nehara lakopsan dibalama fijata mi sadita an irat kan dabalama yoto hoita mara kol fatu sat lamnijum hucunu fatan abamurra kan ke hero itchirat gadi qotani ke sachi santujran iyada madden kenyetim akayb sabuq afamton tarar gannite lamile kun duran gargar sad abata foundation iwaqo gutu tirar gatani fim tum sawajir remotuma an chab shan konkolata boten ge safi train damdam argacha kan turan yugutum Yeroo ammaa sababa roobaatiin karaawwan addaan citeef deeggarsa xiqqashoo duraan arga taasifan sanillee dhabanii gada doobee laf dheebuutiin dararamaa akka jiranidha kan ifa taasifame. Aanni keessa jiramu sirrii nama yaachiisa. Wayitaachi ammallee nama buqqa'ee dhufeetu jira. Maatiin 130 gara tokko dhufe ammallee 133 bakka tokko dhufe. Balamaa fi 63 dhufa. Amma waan akka sharaa hin qaban, waan nyaatan hin qaban, waan uffatan hin qaban dubartiin keessattuu yoo amma. Dubartii waan garaati nyaatu yookaan waan achi jirru san dubartii achi buqqaatee dhuftee beektee achitti waan cufi san dhabanii ashawaa qotaniitiin ashawaa qotanii keessatti ciisaniitiin achi barbaadantu jira yeroo nu achi jirru san. Tasalaata deeman mara waan akka guyyaa dhumaa akka tasaa irra geenyee turre achitti dhumaa uffata irra deemaniitiin dhumaa waan uffatanii dhumaa kan mara qabantu jira. Aanaa godina baaleeti dandoomannaati. Aanaa godinni isaa baale aanaa dandoomannaati. Kwa turre nuun barraa waaqa dabar jedhame tokkeen amma boqotni sun jiran. Kanaaf amma manni rakkina akkasii keessa jira gara maatii kumaaf 300 jira. Amma rakkinni karaan illee citee jira sababa roobaatiin neetworkiin hin jiru. Bishaan hin qaban duraan booteetu geessaa fi booteen sun illee amma bishaan geessuuf sun karaan waan biyyee taateef roobaafuyyuu hin dhaqu. Haganumatti jirru faawundeeshinii waaqoo guutuu tokko hin geessaafi ture. Aanaan sun illee booteen wayii ramadee guyyaa sadii ni sidaafi tureeyyu. Illee amma citee booteen keessatti kinniifni marti achitti itti duudee shamee shamama san irratti kicanii fi shamama san ajaasan dhugan beeyta. Amma immoo sun iyyuu wanni geessanii iyyuu hin jiru garuma deemanii iyyuu hin jiru manni sun lamuu ka'ee buqqa'uu isaati malee namni achi geessu hin jiru rabbii fi malee namni karaarra hin jiru kiiloomeetira dandoomannaarra kiiloomeetira 82 deeman. Dhabamuun qulqullina bishaan dhugaatiis immoo haala fayyaa lammiilee kanneenii yaaddoo keessa kan buuse ta'us maddeen ibsanii jiru. Tajaajilli bishaan dhugaatii duraan boottee irraa argachaa turanis boottin akka fideen kallattiin gara roottootti naqeef waan deemuuf. Bishaan jireenyaaf roottoo keessaa dhugaa turan daa'imoota hedduu dhibeedhaaf saaxilaa jira jedhan. Garuu yeroo ammaa bishaan sanuu dhabanii haala ulfaataa keessatti argaman bakka amma jiran irraa gara birootti baqachuuf sadarkaa gahuu irratti kan argaman ta'uunis addeeffamee jira. Rakkoo keessa jiran kana iyyachuuf immoo aanuma dalloomannaa ta'ee lafa baadiyyaa magaalaa Dalloorraa kiiloomeetira 82 fagaatanii kan argaman yoo ta'u, dhabamuun neetworkiitis immoo sagalee isaanii kan ukkaamse ta'uunis yaadota maddeen keenyaa kan birooti. Xumura irratti boordiin raawwii qorannoo labsii yeroo muddamaa hordofuu dhaabbate jedhamu ibsa baasuun himame. Boordichi hidhamtoota komaandii poostiin qabamanii hidhamanirra miidhaan gahaa jiraachuu amanus miidhaa gahaa jiru xiqqeessuu fi dararaa kana hambisuuf tattaaffiin godhame jiraachuu wanti ifa taasee hin jiru jedhameera. Usmaan Abdullateef dhimma kanarratti waan qindeesse qaba. Seera biyyattii kayyata 18 kan namni kamilleen qabamiinsa yookiin adaba hammeenyaan guutame kan farra namoomaate yookiin. Kan ulfina isaa salphisurraa mirga eegamuu ni qabaate jiru cabsuun bulchiinsi wayyaane labsii yeroo muddamaa dahoo godhachuun bakkoota adda addaatti miidhaa jiraattota irraan gahaa jiraachuun ifamu. Haalli qabiinsaa fi qorannoo isaan shakkamtoota ja'a mulkomaandi poostiin qabamanii mirgaa namoomaa kan eege tahuu boordii raawwii qorannoo labsii yeroo ariifachiisaa ibsa kaleessa baaseen beeksise. Boordichi wiirtoota akkaffaatti warreen ramadaman fichee. Amboo walisoo bishooftuu aqaaqee fi qaallittiidha badii malee namoota maqaa xureeffamuun qabaman 204 yeroo daawwateetti kan ifoomse ta'uun beekame. Akka ibsa kanaatti boordiin raawwii qorannoo kutaalee biyyattii garaagaraatti haala qabiinsa mirga namoomaa hordofaa jiruun wiirtuu xiqqaa aqaaqee qaallittiin alaa fi manneen hidhaa hedduutti hidhamtoonni nyaataa fi dhugaatiin miidhamaa jiraachuu amane. Hidhamtoonni komaandii poostiin adamfaman adeemsee qorannoo isaan irraa harkifachuu. Manni hidhaa keessatti argaman dhiphachuu fi hanqinni qulqullinaa isaan mudachaa jiraachuus komatan. Harkifannaan qorannoo irratti mudate
sababa dhimma yerootiin ragaan qubsaan dhabamu komaandi postichi ibsa miidiyaalee sirnichaaf amanamoota hanirratti kanneenis amanem. Itti dabaluun iddoon turtii labsii yeroo ariifachiisaatiin wal qabate addatti kan qophaawe kan hin jirre ta'uu kaasuun shakkamtoota asiin dura hidhamanii waliin isaan amma adanfamaanis kaayamuun rakkoo tana dhalchuu danda'u boordichi ibsa. Miidhama gahaa jiru xiqqeessuu fi akka hin raawwatamne godhuuf ibsa kana keessatti wanni addeeffame hin jiru. Walitti qabaan boordii obbo Taaddasaa Hordofaa namoota maqaa shakkamtootaatiin adanfaman kanaaf tajaajillee wal'aansaa fi nyaata hatattamaan furamuu akka qabu dubbate. Waadaan osoo qabatamatti hin jijjiiramne kan afaan qofaan dubbatamu kun ammoo gama firoottan hidhamtootaatiin dal'ansoo cimaa dhalchuu irratti argama. Qaamni aangoo harkaa qabu furmaata gumaachuu osoo danda'u oolee miidhama hawaasa irra gahuuf jechoota paartiileen mormituu itti dhimma bahanitti fayyadamuun qeeqa jabaa hordofsiisaa jira.